waa'ee Iyyaasuu dubbachuuf miti akkanaaf hubattu rabbiin hayyoota keenyarraa jaallatu akka namni waa baratu nu dheeressi umrii isaaniiti galanni keeti yaa mootii yaa jabaa jabeenyi keeti sharti nurraa zaalimtooti ati nuuf taanaan ol baane taane nus akka namaati galanni keeti yaa mootii akka hin gufanne gammachuun keenyarraa jedheetiin barreesse har'a waa xiqqoorraa eega waggaa sadii biyyi xiqqoo nu baafatte haaraa liji Iyyaasuu kaasuuf shira hamaa dalagan liji Iyyaasuu kaasuudhaaf aangoorra eegasii biyyi keenya cabdee dhukkee taate daaraa horrifamte Oromiyaan kan godhaa fi garaan oleef calanqoon eegasiitii bara waa hedduu dalagame wanni nama nyaatu garaa arrallee hin teenye shirattuma jira akka waraabessa adeema boodarra waraabessi wanni adeemu boodarra xiqqoo yoo gufadde achiin bu'aa sirraa yaadattuma jira laalteen gartuu ati galanni keeti yaa mootii bukkaatiin sumaalee wanni nutti dhufeef lammaatu quuqamaan garaangoo dhufe rakkina lammiisa dubbachuutti fufe amma jarri ka'ee garaa of urgufe namtichaaf diillee jettanutti dhufe waraana nurratti ijaaruu itti fufe guyyaa tokkichatti nama 50 nurratti arraaggafe dhiigallee nu jisee nu caccabsee lafee dhiigallee nu jisee nu caccabsee lafee garuu waqtii jarri yaadan sun ni hafee lammii koo kan dhiyaa abbaa walitti oofee kan keessaaf kan alaa yoo walirraa hafee lafas wajjin qabnaa nuti tokko lafeen jedhee of urgufee waliif quuqameeti galanni keeti yaa mootii waan ajaa'ibaati lammaan kun gootichaa inni jaaratti dhabni kutee qorichaa waasa buqqa'ees dhaqeetiin simachaa bakka dhaquu dhabees keessootti ilaalachaa abshiraa lammii koonuma baanaa jechaa qabsoo qeerrootii fi si ta'e riqichaa akka jarritti deeman duraa booda tolchaa kan ofiis galmaan gahee hin daganne karoorichaa nama keenya hiikee mana isaatti galchaa eenyu biyya bulchaa ofii mamari'achaa nurkaa didimti moo ni tarkaanfatti jecha hojii xiqqoo miti kan ture hojjechaa diinni isa illee turanii eeggachaa ajjeesuudhaaf jechaa garuu lubbuu kaa'ee rabbumatu galchaa gingilchaan gingilchee sarootii gangalchaa abiddatti qabee guggubee cinaachaa alaa isarratti gammaartee qeerroon koo cirrachaa tokkummaan dhaabbachaa galma keenya jechaa tokkummaan dhaabbachaa galchan bineensichaa kanaa hunda jaraa galatoomaa jechaa waan qabnuun dhaabbachaa deemna fuulduratti galanni keeti yaa mootii yaa jabaa jabeenyi keeti shaarte har'aa zaalimtooti ati nuuf taanaan ol baane taane nus akka namaati galanni keeti yaa mootii ati nuuf taanaan ol baane taane nus akka namaati galanni keeti yaa mootii jawwee koo yaa jawaar anu akka kee nawwee qeerroo itti kaasee dhagaan diina hiikkachiisee qawwee gatteessisuu miti dhaabbachuuyyuu dhowwee wanta jaarraan osoo lubbuun jiru hawwee
jara kana osoo loluu dhiifne qawween ittiin gurgurinaa irraan bitinaa jedhee duraan dhowwee jawaar galmaan gahee wanta inni hawwee ilma waaqoo guutuu hiikkachiifte diina qawwee galatooma martii galanni keeti yaa mootii kerroo qarree martii kan keessa galaati galatooma martii galanni keeti yaa mootii yaa jabaa jabeenyi keeti shaarte nurraa zaalimtooti ati nuuf taanaan ol baane taane nus akka namaati galanni keeti yaa mootii lammaan kana gochuuf diinni haaree ka'ee lammii keenya sumaaleerraa waliin dha'e akka lammaan haaree jiruun faffaca'e hangorraa sakaasuu mala kana dha'e lammaan kanaafis yoon baara geena'e buqqaatii lammiisaa keessumaan laala'e dhugaa yoo dubbanne qabsoo baranaatiif riqicha nuu ta'e qabsoon saas milkaa'e har'a galma ga'e abiyyaama fide 4 kiiloo kaa'e leenci dhufe ol bahee diina waliin dha'e aangorraa gadaree waraqaa irratti lakkaa'e abbaa saayyee samooraa yuusufiif geetaachoo asaffaa jiruun itti adhaawe nurraa lafa kaa'e ulfaattuu bahaatii galanni keeti yaa mootii ol ba'iinsa biyyi jaratti labbeessi halkanii fi guyyaa yaaddoo itti buuse urgufee biyya keenya irraa isii baase kan bisiin dhuftetti hunda sii dachaase kanaaf isiin teenye jarri mala baase dhiyatti naanna'e achi nu buqqise nama keenya hedduu nurraa kukuffise mana sarraa baase alatti gayyaase dubbiin sun waa hedduu garaa koo naraase waa'ee gannoota tokko qofatuun sii kaase ulfaan baate guyyaan ciniinfuu sii geesse namni biraan jiru qophumatti deesse midhaanii bishaan malee guyyaa 3 teesse kanannaa laalesse laalaannaatti jirti galanni keeti yaa mootii matuma mataarraan tuqee bira darbaa dubbiin harkaa gatee yaada isaa jalqaba galaana bukkaatii seeneen daakee garbaa hataa'uu dhiiseetiin kana biraa darba qabsoon keenya har'aa miidhagee dhaloota dhufutti akkamiin nu darba wanta jedhamurraa yaada xiqqoo qabaa shira guddaa tokko diinni keenya har'aa harkaa qaba nu bittinneessuudhaaf yoo mara hirriba nu daba sana galmaan keenyaan ammas bakka xiqqeenya nu dhaba yaa qeerroo koo wayiin sin lallabaa yaa qeerroo koo mee wayiin sin lallabaa hanga durii caalaa tokkummaa wal qabaa kiristaana muslima jedhe addaan nu qaba kiristaana muslima jedhe addaan nu qaba atume ilaali bakka gaariititti hojjetan jalqaba rabbi maal dadhaba jalaa bittinnaa jirti galanni keeti yaa mootii wanni jarri bu'uuraa godhatanii deemaatiin jiranii oromoo gandummaan adda adda jiranii amantiidhaan taanaanis ittuma jiranii baalee gobbaarratti dura bobba'anii warri gobbaa shira jaraa ofirraa baranii warra kanaan dhufeef irraa hariyanii xiqqootti miidhaman osoo hin hubatinii hariyanii fageessan firraa hubannaanii sammilkaahuu dhabnaan diinni gubatanii bakka hedduu yaalaan achi qofaa yoom dhaabanii dhihaalii takka bakki booliif gayyaahanii
firraa beeke ummanni jedhe kun aduu guyyaati galanni keeti yaa mootii yaa jabaa jabeenyi keeti shaalte nurraa zaalimtooti ati nuuf